deemtu mi Khaalid? Jaalala akkanatti nan jaalladhu. Deem jaalala jaalala. Akkatti nan jaalladhu. Jaalalaa fi kijiin Wanta nan si gaddeessu. Gaddeessu gaddeessu. Gaddeessu waraansa. Gaddeessu. Gaddeessu. Nan ta'e. Taa'e gadi. Nan ta'e ni gaddeessu. Taa'e gadi. Taa'e gadi. Taa'e gadi. Taa'e. Hayya gattaati. Eenyu hayyamsiiftee meeshaa fidde? Eenyu Gaddeessu gaddeessu waraansillee kalaas Khaalid gaddeessu waraansillee. Ati gadhiisi. Amma guurtee fiddeemi achitti deebisa guurtee fidde. Akka guurtee fidde. Ee achitti deebisee. Hin Meeshaa achitti guurusi. deebisi. Hin deebisusi. Garteemi wanni feeti yoo garteemi mootummaa dhufeessin. Deebisi. Hin dhiitin meeshaa Khaalid. Khaalid meeshaa dhiitin meeshaa kan qabatin. Taa'e hin qabatin harkaan meeshaa. Hin guuru. Hin guuru. Hin qabatin harkaan. Khaalid hin darbin waan takka darbin. Hin darbin waan takka hin darbin kalaas. Hin darbin hin guuru. Hin guuru. Hai. Wallahi hin guuru. Hin faffacaasin meeshaati. Hin faffacaasin. Guuri kan faffacaasin Hin dhiitin Khaalid. Guuri Khaalid qophiidhaan dhiitin. Hin dhiitin. Maal siraa qaba? Ee kan maal Khaalid siraa maal qaba? irraa? Ati waan takka irraa qabdu? Maal siraa qaba? Waan takka irraa qabdu? Ee waan takka siraa qaba maal siraa qaba? Khaalid kalaas ni kaasi godha daattee waan hundaa'u haala tasgabbeessu jirta yaani waan hunda jaayis ta'u jirta maaltu hafe ganaa Waan sirraa qaba. ni haa mere maaltu hafe Khaalid tanaaf itti wal jaalanna. Kalaas. Duuba. Akka ni kaa godhanutti malee waan takka sirraa qabu dha namatti. Uy. En. En. Abdi. Ah, si Khaalid. Hai. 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 Maal? Maali kun? Maali? Meeshaa isaa fidde isaa? Kiyyareen fide gaa. Kiyyeen fide? Ayyo har'a sirra dawwaleen telefoona kee cufaa jaa wajji fidna jee meeshaa. Eessa fidde? Kophuma kiyya deemee fide akkasitti. Eessa? Eessa fide? Mana kiyyaa fide kaa maali eessaa fide? Leesh. Maali leeshi? Eewa leesh fidde? Maali maal rakkoo qaba fiduu? Le. Hai. Hayyama kamii eenyu fidi siin jedha jira? Ati naan jettu mana fiduu maali? Eenyu fidi siin jedhan eenyu hayyama eenyu irraa argatteeti meeshaa mana Hayyama eenyu irraa argatteeti? Hayyama kan maalii Khaalid? Mana namaatitti meeshaa eessa fidde maaltu fidi siin jedha? Manni namaa kami? Kun mana keeti kun? Maal ati Khaalid tummaa? Kun keetti tun keessi teettee duraan ati nu baastee jirtaami? Maali jechuun meeshaa maaliif as fidde duraan ati? Kun keeti kun keeti siin jedhe manni farshamee farshaa qabaate maaltu farshaa biraa si erge? Farshameetii fi miti. Meeshaa kiyya garteemi bakka kaan teessee bakka kaan taa'u hin barbaadu. Meeshaa kiyya asitti naaf galee manni mana kiyyaami. Mana kiyya ta'uu beekee mee waan hin qabu hunda si galfadhee manni mana kiyyaa beekee ulaa kiyya qollofadhee bobbee gara. Obboleessi kiyya. Tamaam. Dhaga'i. Duuba manatti minimi akka meeshaa. Sitti dawwaleetiin telefoona kee cufaa jaa meeshaa naa hojii fidda jee kiyya kalaas achi. Meeshaa na waliin Maallaqa fiddaa? namaaf kafalee namni meeshaa makiina irra naa guuree fidadhe meeshaa kiyya. Meeshaa na waliin fiddaa? Eeyyuu meeshaa na hojii fidda jeetiin sun dawwaleetiin. Anatti si waliin deemee meeshaa si fida? Haa usmi ati haasoo haasoo qabdaa. Jechuun anaa yoo deemtee fidde maal? Maal sirraa qabaa meeshaa waliin deemee si waliin si fida? Maal sirraa qaba? Maal jejjirtu sa? Maal sirraa qabaa meeshaa si waliin deemee si fida? Maal irraa qabachuu Khaalitti maal haasoo jirta? Haasoo inni kanaa galatti jiru maal jechuu jirta? Maal walitti qabna maal walitti qabna naafsi? Kan meeshaa si waliin deemee si fida? Seera kam? Maal jechuu jirta? Sa gurra kiyya moo inni see? Dhugaa si jechuu jira ree? Maaliin sirraa qabaan kan meeshaa si fiduuf si waliin deeme? Maal sirraa qaba? Ee kan maal Khaalid sirraa maal qaba? irraa? Ati waan takka irraa qabdu? Maal sirraa qaba? Waan takka irraa qabdu? Ee waan takka sirraa qabu maal sirraa qabu? Khaalid kalaas ni kaasi godha daattee waan hundaa'u haala tasgabbeessu jirta yaani waan hunda jaayis ta'u jirta maaltu hafe ganaa Waan sirraa qaba. ni haa mere maaltu hafe Khaalid tanaaf itti wal jaalanna. Kalaas. Duuba. Akka ni kaa godhanutti malee waan takka sirraa qabu dha namatti. Weera irraa qabdu bara ni kana irraa qabdu jaartitee sin jechuutti hin jiru bara. Yaani meeshaa kiyya fidadha. Meeshaa kiyya fidachuu horii Hayi ati hojii jaartii taate kan meeshaa mana kee fidduuf amma. Mana kiyya fidduuf. Taa'iiti meeshaa mana farashamaa keessa taa'i siin jedhe malee ani. Hayyee. Meeshaa kee fidiiti itti gali siin jedhe gorfaa. Bargaa. Nama sammuu qabu garteemi nama sammuu qabuuf haasoo kee kanarraa namni sammuu qabu wayi faama. Dhugaatii malee ani. Barnoota tokko irraa fudhata. Tamaam nama sammuu qabu. Ee, Yoo sammuu hin qabaanne an jechuun yoo sammuu hin qabaanne arraan tana waan ati itti kana garteemi lafumatti hin dhiisu. Barnoota- Yoo sammuu qabaanne jecha ati jette kana dubbee dubbatte kana akka nama takkatti hojiitti ni hiikkadha. Hojiitti hiikadhu ee. Hojiitti ni hiikkadha. Barnoota Hojiitti akka itti hiikkadhu mana kana garteemi maaltu meeshaa as jee manni farshamii keessa kaaye keessa hin jiraattu hoggattu kana jechuun an lubbuutti yaa jiraadheetiin lagii zeeraaf garteemi sin jaallattee lafarra harkisee maal jettee maal Sin jaaladha dhugaa. Dhugaadha sin jaaladha. Garuu Tamam. Tamam Khaalid. Seera kam guuttee meeshaa mana nama meeshaa nama mana namaatiin meeshaa fidda. Seera kam narraa Mana nama kamaan gurfaan kiyyaa. Gurfaan kee ta'uu. Kiyyee kun gurfaan kiyyaa keessa wayin mana ishii galche meeshaa wayin mana sitti galche mana kiyya keessatti gurra deemi maal si galche kana Meeshaa nama maaliif as fiddeettee maaliif loltati? Inni loltaan malee isaa. Loluu miti bara loluu miti meeshaa maaliif as fiddaa keefinnaan jettu Khaalid. Ee kaa meeshaa akkamii? Keefinnaan jettu maal gurfaa isa keessatti guure meeshaa bara gurfaa kiyya keessatti guuradde. Gurfaa keessatti iyyuu yoom na hayyamsiiftee Khaalid meeshaa fiduu deema biroo haa fiduu jettee yookaan meeshaa haa fiduu jettee maalatti ni miidhan Haa sitti himee sitti himuu dhiisee Khaalid meeshaa numa dhuftii himi fidattee haa maali maaltu jiroonni biraa? Leesh fidde leesh. Leeshi. Ee leesh fidde mee. Khaalid maal anaasonni kan kee kun naa galatti hin jiru maal jechuu jirta Khaalid? Afaan Oromoo si haasa'u jira irra. Maal maal? Meeshaa eenyu si hayyamee meeshaa dhaqxee meeshaa achii fiddee. Eenyu na hayyamu? Maal? Nama biraa kana ayyamu jira. Namni si argama siin jedha. Namni moo? Maal naan jedha namni maal naan Maal jedha? siin jedha namni hogguu ati meeshaa guurtee kan waa takka irraa hin qabne meeshaa fiddee mana kana guurtu. Hoggan gartee makanii waa takka sirraa hin qabne osoo afaan banee akka jechuun meeshaa meeshaa manatti mana kana keessa taa'u namni maal naan jedha? Waan fedhan jee maali? Waan fedhan jee? Ati Akkuma siin jee akkuma siin jee meeshaa manaatiin kan hin gartee mana kana keessa taa'u meeshaa ammas gartee mi kunis haa taa'u kanas kiyya kunis kara kiyyas fidadhe kalaas. Barashadhe mana maashaallah kunoo. Mana ganaa fataatti jiraachuu deemas booda ganaa ishee ishee akka gaartee minaa akka faranjitti jiraachuu deemas booda. Dhaggeeffadhu akka faranjiitti jiraachuu. Akka faranjitti. Gaafa seera guuttatte na waliin jechuudha. Ayyee. Akka faranjiitti jiraachuu. Amma eenyumatu hayyama sii kenneetiin meeshaa osoo hin kaatee dhaqxee guurtee. Haasoo jirta bara. Guurtee gaafa. Haasoo jirta maashaallah haasoo itti irraan ture. Takka asii katti haasina agarree addunyaa kanarratti. Qishnaana goon jirta qaalitti. Dubbii dhugaati kana dubbadhu. Tamaam. An jechuun telefoona kan hoggaa sirra dawwa sirra dawwa telefoona kan hin kaasu. Cufaa jaammas tamaam. Melee silaa wajjin akka deemnee meeshaa sana achirraa baasnee waliin manuma kanatti guurruuf hin Anas waliin deemee meeshaa fida. Duuba eenyu hojii deemta? Nama biraatti hojii deemtee meeshaa guurtu ammoo ta biraa qabda namelee namelee ammas ta biraa qabda. Hin qabaa. Ta biraa namelee eenyu Hin qabda? qabaa. Umurduwaani. Eeka. Umurduwaani akka qabdu hin beeka. Ammas ta biraa qabda. Seera kam si waliin guuttadhee meeshaa meeshaa kee akkasii waliin guuree fida urjii. Seera kami? Hin qabattu ati. Seera kami? Eeka seera kam si waliin guuttadhee qaba. Yaa Rabbii qiyyaa. Siin jaaladhaa miti. Bar Khaalid. Siin jaaladhaa Khaalid malee si dhagi. fuudhe. Silaa bararraan kana gartee mi na jaalattaa fi naniin tun dhufee ati erganii fi gartee manni kuni tamaam. Ee si jaaladha malee wayii. Manni kun akka mana keetii ilaali. Urji sin jaaladha. Jaalala siif qabu finarra kan hundaa godhe. Tamaam. Manni mana keetii usiiti gaafa na heerumtee silaanuma jiraatta. Keessa jiraadhu. Keessa Ati bees galuutti jirtumi. Keessa jiraadhu naan jettee haatee jechuun ati bakka biraa bulu jirta. Siin jira. Saayibaa keetii hojii bulu jirta. Arraan tana jechuun anin tuni hayyee na jaalata jee siif hayyame siif hayyame anis akkaan jechuun nama dhugaa takka si amanee waa hundaaf dhufee as jira jechuudha. Amma loon- Deebi'ee an karaas akka garaas as booda sin amanu anaasoo waan peese jettus ganaa karaas as booda Wanti si kijiba jira nama malee. Dhaabbanni sun dubbiin irraa baasi. Seeraan guuttanne meeshaa. Haalli turu dubbiin irraa baasi. Amma Nan lallabsiisin. Dubbii wayiitu narraa baasi naan hin jedhin dhaggeeffadhu meeshaa kee. Amma guurtee fiddeemi achitti deebisa guurtee fidde. Akka guurtee fidde. Ee achitti deebisee. Hin Meeshaa kee achitti guurusi deebisi. hin deebisusi garteemi wanni feeti yoo garteemi mootummaa dhufeessin. Deebisi. Hin dhiitin meeshaa qaali qaali meeshaa dhiitin meeshaa kan hin qabatin taayi hin qabatin harkaan meeshaa hin guuru hin guuru hin qabatin harkaan qaali hin darbin waan takka darbin hin darbin waan takka hin darbin kalaas hin darbin hin guuru hin guuru Hai. wallahi hin guuru hin faffacaasin meeshaati hin faffacaasin Guuri kan faffacaasin hin hin dhiitin qaali Guuri qaali qophiin hin dhiitin hin dhiitin yaa fakkaatan meeshaa kan dhiitaa hin Eenyu na himsiifte? waan waan takka kan hin qabatin Eenyu guurtee? Siime. Eenyu na Siime. himsiifteeti? Eenyu Bakka. na himsiifteeti? Bakka. Khaalid Guuri kalaas. dhiis Khaalid Gadi guurii si jedhe. hin guuru hin guuru waan ati fidus Kai deebise jetti. hin guuru Urjii. hin guuru dhiirummaa ati dubbatu Khaalid meeshaa hin faffacaasin Guuri deebise jetti hayyee. Manni farrashamaadha wanni ta'e fiddee. Farashadheetin jira. Farshaa irraa gubbaa. Farashadheetin jira. Siime. Siime Khaalid. Waliin guura hunda isaa. Harkaan qabadhu meeshaa yaa taa'u. Haa taa'u harkaan qabadhu. Wal taa'an as booda. Amma Tasii guuri. qabda akkama tirmaa. Hayyee guuri. Hin guuru. Hin guuru. Waan feeti fidde malee hin guuru. Hin guuru kalaas. Waan feetu. Adabadhu taa'e. Hin adabadhu. Waan feetu himi. Waan feetu himi. Ana moo ana tumtaa. Ana tumtaa hin taa'u. Waraansi dabaaf deemta. Hin taa'u. Hin taa'u. Gattaachi. Ati gattaayi. Ana tumtaa. Ana waraansi dabaaf deemta. Si, si, eh. Ana moo ana qabattoo ana tumtaa. Ana tumtaa qabattoo ana. Ana tumtaa haalitti. Ana qabattoo baafata. Hin taa'u. Gattaayi. Hin taa'u. Hin taa'u. Hin taa'u. Gattaayi. Ati gattaayi. Taayi. Gattaayi. Hin taa'u. Gattaayi. Taayi. Ana tumtaa. Ni bocha. Ni bocha. Ee taayi gadi. Hayyee. Guuri hayyee. Deem dabbaaba fidiiti amma dabbaaba dabbaaba ganama fiddu sana agartee miti. Hin fidu. Haalitti. Waraansi kana hin dhoytu. Na dhoytu. Na dhoytu kanaan. Taayi gadi. Kana moo. Waraansi ni dhoyta. Waraansi ni dhoyta haalitti. Of deemtu waraansi ni gabbaaftee waraansi ni tumu deemta. Taayi gadi. Taa'u. Taa'u. Taa'u waraansi ni tumu meela dhee haalitti. Waliin meela dhee. Wai maati. Eenyu si himsiifte? Bakka. Eenyu na Bakka bakka. Bakka. Anaan Waraansi ni dhoyta. Meeshaan meeshaan anas fideecha haalitti kana hunda godhu jirta. Meeshaan anas guureecha kana na tumu deemtu mi haalitti. Jaalala akkanatti nan jaalmise. Deem jaalala jaalala. Akkatti nan jaalmise. Jaalalaa fi kijiba. Wanta nan eessi gaddeessu. Gaddeessu gaddeessu. Gaddeessu waraansi ni. Gaddeessi. Gaddeessu. Taayi gadi. Nan gaddeessu. Taayi gadi. Taayi gadi. Taayi gadi. Taayi. Hayya gattaati. Eenyu na himsiifte meeshaa fidde? Eenyu na Gaddeessu gaddeessu waraansi kalaas qaali gaddeessu waraansi illee. Ati gadhiisi. Gadhiisi. Gaddeessu gaddeessu. Gadhiisi. Gaddeessu atis. Atis gaddeessu. Gaddeessu waraansi illee na dhooyta. Waraansi illee tumta. Eenyu na hayyama eenyu hayyama gaafattee meeshaa keessi guurtee fidda? Na dhiisi nan Yaa daddarbin. guur gosoota kan guur. Qaali dhiisi meeshaa. Meeshaa ni gadi hin daddarbin. Hin daddarbin meeshaa naa teessu. Naa teessu meeshaa. Ati- Maal irraa beekta meeshaa irraa? Maa fidde? Khalaas fideemi fideemi maal si galcha khalaas Maa fidde? fideetu jira Eenyu meeshaa. fidde? Manni mana kiyya jedhu Yoom meeshaa na mana kiyya meeshaa guuradhe. Meeshaa tiyya mana kiyya jedhu meeshaa asitti guuradhe khalaas. Manni mana Khalaas keenya khalaas. mana keenya Erga mana keetti naan jettee mana mana kana mana kiyya goote maaltu mana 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 mana. Farrasha maadha? Yeroo hunda jechuun shaa adda addaa qabattee jirta mana. Farrasha maadha? Farrasha maadha? Leesh Haa farshaa ta'u gubbaan fidde haa ta'u baga fidi baga fidi afadhe. Hiyyaami hiyyaami meeshaan tun khalaas. Bara- Mana qoy Khaalid kiraachitti usee bilaashi kafala meeshaa keessa tanaaf keessaa guuru bilaashni kiraa maallaqa namaa kanna saniif jechaa fi waan biraatiif seteeti. Bar ani bakka na aarsitu manni kun osoo qullaa ta'e meeshaa yoo itti fidde rakkoo miti. Manni kun meeshaa farrasha Aadi hundi jira. aadi afamee jiraami asiinis akkatti afeemi khalaas ni ta'a. Haa ta'u waliinaa meeshaan afamee waliinaa as keessa taa'u meeshaa kiyya bakka san taa'ee as booda anas taa'ee as jiraachaa meeshaa kiyya achi taa'ee maallaqa bilaashi kafala meeshaa jee maaliif maallaqa kafala meeshaa maami wanni keessa naaf Eeyyee jiru kana. meeshaan inni keessaa guuree fidee bilaashi maallaqa kiraa hin Kan kafalu. abbaasin maanaa jette gaasan. Ni baase jennaan kan abbaasin maanaa jette na dhorka. Eessa baasta? Galcharee haadha akka abbaa ta'e kan maati. Maaliif galchite? Qaba. Leesh galchite? Farrasha kan biraa. Hin farrashu. Leesh galchita? Leesh baasta? Kana baasta hin baastu. Kunis hin ba'u ka ofiillee fiddee farrasha Baga gubbaan. nafadhee kiyya gaa. Kiyya hundi. Kanas kiyya kunis kiyya kunis kiyya. Afaan kee qabadhu laal. Maal jechuun afaan Afaan kee qabadhu. Maal jechuun maal hin ta'e? Ani laal boru. Boru mana kanatti argee Maal? farshaa kana meeshaa kee kana jechuudha. Hayya. Mana kanatti argee boru siifi farshaan illee gara alaa gabbaatan. Afaan alaati. Ee gara alaa gabbaatan. Tamam. Mana kana keessa. Waan keetirraa haasootti haasaa jirtu kanarraa waa hedduun naa galaa jira. Ee waa Tamam. barnoota fudhadhu eewa. Barnoota irraa fudhadhu. Hayya. Waa hedduun naa galaa jira hayya. Tamam. Sanii miti yoo jette sanii miti yoo jette atillee meeshaaleen achumaan ba'aa gara alaatti eegi. Tamaam. Du'a. Hai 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 hai. Maal na seetatti meeshaa osoo nan hayyamsiisin meeshaa kee guurtee. Kanaaf yaasifini. Wanni hundi jechuun waa hundi subaa mari'achuu feeti. Nan jaalattu ati. Akkatti nan jaalladhu naaf garuu jira. Naa galee jira naa galee jira. Jaalalaa fi dubbii Sila laaquu walitti hin dhuftu. Jaalalaa fi dubbii laaquu walitti hin dhuftu. Dubbii laaqu si laaqu jiru munaa laaqu jira. An jechuun maaliif bilisa qaali? Ani irraan turqaanyii olaalee intala dhalaati jechuun intalti dhalaa safuu jechuun namni safuu qaba. Tamaam. Nuti Oromoon aadaa fi safuu qabna kaalitti ni beeytatis. Maal Jechuun ani irraan turqaanyii olaalee jechuun qaanyii olaalee kan namni jechuun maal naan jaadisee jaalala jee waa hunda jechuun waa hunda hammina deebiin tun sin jeebana harastaa jira. Ani irra meeshaa xiyya as fiduu leeshaati maaltu tusti galchise meeshaa xiyya as fiduu akkam si galchisa kaalitti. Meeshaa kee. Erga tikka jette tamam Khalid as booda naa beeka as booda naa beeka Khalid an dhiira dhabeetii miti kan seera olii deddeemuuf tamam khalas Dhageeffadhu. hayyee Meeshaa kee yeroon fiddu ammaa miti. Gaafa waan hunda guuttatteetti meeshaa kee. hurriyaa qaba mallee amalee meeshaa xiyya gartee bakka hin jiraadhu meeshaa waan meeshaa xiyya gartee bakka hin jiraadhu jiraachuu qabdi wanna wanna biyya hundi na bira jiraachuu qabdi Siifi meeshaa maal tole hidhe? Si meeshaa maal tolte Eewa. jechuun hoggattu kam akkam hoggattu Kaayaan bakka duwwaa yaa siin jala baran. Gaburi hin guur Khalid fideemi fide meeshaa markan kasa gadi baatu fideemi khalas gadhisi gadhisi meeshaa gadhisi meeshaa Khalid gadhisi ayya gadhisi gadhisi ana teessu haa teessu meeshaa harkaan hin qabatin faayidaa walaa meeshaa isintu gabbaa gayyaa alatti siifi jaartii teetti ala gabbaa jaartii taateetu nus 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 Baay'ee. hin deemu hin ba'u hin ba'u maal fittu waan ati fittu san eega waan ati fittu san eega Khalid waan ati fittu waan Siifi meeshaa kanallee ganama akka mana. Maasha Allah. Maasha Allah akkasii. Akkasii dhiirummaa teetiin gaa. Dhiirummaa teetiin meeshaa tanaa fi anaaf meeshaalee mana kana keessa gabbaasta. Gaafa dhiirummaa qabda siin jaanitti gaafsi nama sii quudha.